Sin jechisiisu. Hayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota chaanaalii Firdawstuu, bakka jirtan fayyaa keessanii? Baga nagaan gara chaanaalii kiyyaatti dhuftanii. Har'a challenge tokko isiniif qabannee dhufnee jirra. Challengeiin kun hedduu nama bashannansiisa, namas barsiisa. Challengeiin kun yeroo durii kan ittiin taphataa turre jechuudha. Family keenya keessatti taphataa turre. So har'allee hiriyoota kiyya waliin taphannaa, hanga dhumaatti nu hordofaa. Eenyurraa eegala? Ayyeeraa isirraa eegala. So challenge kanan beektami ee sin jechisiisu. Kanaaf ee hin jettuati. Ani immoo ee si jechisiisuuf yaala. So Hayyee. Hayyee Raahii, ee sin jechisiisu? Nan jechisiisa. Sin jechisiisu? Nan jechisiisa. Hayyaan loomii 10 qaba. Loomii 10 irraa loomii takka yoo namaaf kenne, loomii meeqan naaf? Sagaltu si'a. Sagaltu nafa? Sagaltu si'a. Sagaltu nafa? Sagaltu si'a. Akkamii sagal naaf? Takka waan keessaa baafteef sagaltu si'a. Akkamitti sagaltu nafa? Sagaltu si'a. Hayyee, loomii sagaltu na hafa. Sagal irraa takka yoo ofii nyaadhe meeqan naaf? Saddeettu si'a. Saddeeti? Saddeettu. Ergixanyaadha? Ee, saddeettu si'a. Yaa kasaare. So challenge kana namni dogoggoree Ee, saddeettu si'a. qaariyaa nyaata. Qaariyaa tokko nyaatti jechuudha. Maal, dogoggortee jirti? Qaariyaa takka nyaatta. Ana badura ittiin du'a bani. Rahmatuma na kadhadha. Koi na soqa. Hospitaala Ayo, zana zanaan jiru dafee qacqash godhu. Namni qaaraa Naayiroobii nyaattanii beektan jecha Rahmaan sitti fidii. So Rahmaan qaaraa nyaattee jirti. Inni itti aanu Foozii. Fooziyee. Eessin jechisiisu? An 77 jedhee goota. Qaaraa sirraa kana bara si nyaata jechuudha. Kanaafuu ee jechuurra qusadhu jechuushee. Ee si jechisiisu, Foozii? Sin jechisiisu? Ee sin jechisiisu? Hayyee, loomii 10 qaba. Loomii 10 irraa takka yoo ati nyaatte meeqa? Sagal. Sagal ta'a? Akkas hin danda'amu. Akkana jennaan ee jette jechuudha. Afaaniin haasa'uu qabda. Hayyee. Ee sin jechisiisu? So loomii takkarraa yoo ati nyaatte, loomii 10 irraa takka yoo nyaatte meeqatu naafa? Sagaltu si hafa. Sagaltu naafa? Yaa. Yaa jechuun hin ta'u. Ande yaa jechuudha, yaa jechuudha. Yaa Ingilishii. Annaa ee jechuun qayyartee hin danda'amu. Ee, afaan Oromootiin miira kan jedhu feeru. Annaa no miti. No ta'u, no. Yaa illeen, ee illeen, ee illeen, yes illee hin danda'amu. Jette taanaan bakka Akkamitti ma? Akkatti hin beeku. Ayyee takka ni naa godhi bakka tarii eegaa. Taanee fa'aa jechuudha. Eshi irra si ta'a. Ee si jechisiisu? Hin jedhu. Hin jettu? Hayyee, loomii 10 qaba. 10 irraa sagal. Maano takka yoo ani nyaadhe loomii meeqatu hafa? Sagaltu si hafa. Sagaltu hafa? Eh? Sagaltu hafa'ee. Sagaltu hafa'ee dhiyaatiin afaan. Sagalitti hafa. Sagaltu hafa? An duraan jedheen duraan qara. An duraan jedhe qara. Sagaltu hafa yaala. Abbaa ilma yeroo guutuu. Maatii. Gimmaashi mataa nyaata jedhu. Qajeeli gimmaashi nyaata. Akka jedhuuf beekamee an duraan jedhe. An duraan jedhe. Ani ee tana duraan waan mara keessa iyyuu hin dhabu, maal akkana ta'ee akkana ta'ee ee ma jedhaa oole saniifu. Ayyee, okay. Akka jedhu shuwa. Gubata jirtan illee. Ifra. Amma Ifraadha. Ifraayyee. Kaayee gubatti dhugaa eega. Rabbi natti fidin. Okay. Ifra. Ifrayyee amma taranyaatti. Ifrayyee isin jechisiisu? Isin jechisiisu? Hayyee Ifrayyee loomii 10 qaba. Loomii 10 irraa takka Rahmaaf yoo kennine loomii meeqatu nu hafa? Sagaltu si hafa. Sagaltu nu hafa? Sagaltu si hafa. Sagali? Sagaltu si hafa. Shuradha. Sagali barra yoo fuutanii. Sagaltu si hafa. Ee yaani maal adda jettee yoo adda tiyyarra iyyuu. Dalagaa baadhaa. Ifrayyee na. Bunaa qursii. Bunaa qursii dhala jedhaayyoo. Okay. Amma taranyaan ala. Saraanis ayyee. Anas jala kaafadhu. Yoo Hayyee. loomii 10 qaba. Hayyee. Takka yoo sii kennu sagaltu na hafa. Sagaltu naaf. Sagaltu si hafa. Sagaltu naaf. Sagaltu si hafa. Sagaltu naaf. Dhugaa? Sagaltu naaf. Sagaltu si hafa. Sagaltu naaf. Akkamii sagal si hafa? Takka namaa yoo kennite 10 irraa takka namaa yoo kennite sagaltu naaf. Sagaltu si hafa? Sagaltu Shuwa. naaf. Sagaltu naaf. Sagal bicha? Shuwa. Sagal? Sagal bicha. Sagal bicha? Sagal bicha. Akkamii sagal si sagal? Sagal. Sagaltu naaf. Amma dafa goggositu bitu qoshaa dhugaanii. Saddeet irra. Saddeetitti deema. Gaafa dhugaa akka gaafattee. Ayyee sagalaffaa fixxee miti? Dabartee. Anti yaafuu jiru. Shirshir jedhee. Ayyee loomii 8 qaba. Sagal qabda. Loomii 9 qaba. Takka yoo sii kenne hagamtu na hafa. Sagal irraa takka yoo namaa kenne ammallee saddeet ta'u. 8 hafa? Saddeet ta'u. 8 hafa? Saddeet ta'u. Akkam 8 hafa? 8 hafa? Lama yoo namaa kennite saddeet ta'u. Dhugaa? Saddeet ta'u. Dhugaa. Dhugaa. Saddeet ta'u. Saddeet ta'u. Eenyutti iyyuu? Hin jedhu. Akkam 8 hafa? Yoo nama tokko dura namaa kennite lammaffas yoo namaa kennite Saddeet ta'u. Saddeet irra saddeet ta'u. Shuwaa jetta? Saddeet ta'u. Shuwa. Shuwa. Saddeet ta'u. Saddeet ta'u. Hin jette. Saddeet jedhee miidhuma. Jettee bara. Sadeen saddeet. Nama nyaachisa. Jechuudha mire. Shaayee. Kaaqayi. Waan gubadee du'ee. Beekadhuma. Oh my God. Ilmaan si keessatti qaara Naayiroobi nama nyaatee beeku wallahi billahi hin buufa. Okay. Hunda nyaadha. Maal marraa nyaadhu. Akkasii miti bara akkasii miti qofayyoo. Maati lama ishii didee. Eenyu isin gaafata amma? Eenyu isin gaafata? Kam jedhu gaafata. Shaayitti dhugaa jiru. Shaayii gurraatti dhugaa. Akka akka baay'ee. Koronaaf qofaan hedduun qaba gadi. Oh, takka irra deebinaa. San booda gaaffiif deebii biraa Karaa kan dashannafamu abshir. Abboota biraa nu gaafadhu amma bakka. Deebii saddeet yoo hin argatin. Haadhuma fixiree dur. Okay. Amma rahmadha. Duuba haga yoomiti itti dhuma. Haga takka. Biyaasa isin bar sagal irraayyuu hin buune. Sagal irratti ee jettanii bar. Isin bar lama. Ah, biyaasa eesse. Okay. Hayyee. Rabbi. Waan kan viidiyoon waraabinaan silaa 8 irratti ee jedhe. Ishi. Hayyee Rahmi. Loomii 10 qaba. Loomii 10 takka namaa yoo kenne meeqa naaf? Sagaltu si hafa. Sagaltu naaf hafa. Sagaltu hafa. Sagaltu hafa. Sagaltu hafa. Akkamitti sagalan? Sagaltu si takka namaa kenteemi. Ah. Sagaltu si hafa. Sagaltu naaf hafa. Sagaltu si hafa. Ishi loomii 9. Loomii 9 qaba. Sagalan yoo foozii kenne sagal irraa takka foozii yoo kenne meeqa naaf? Saddeettu si hafa. Saddeetu naaf hafa. Saddeettu si hafa. Takka eenyu nyaate? Foozee nyaate? Foozee nyaate. Foozee nyaate? Foozee nyaate. Foozee nyaate? Foozee nyaate. Namni gobbeessa. Foozee nyaate? Hojimaa qophooftee godhe. Oh, Ishi amma loomii 8 qabna 8 irraa amma ifa takka yoo kenne meeqa? Torbatu hafa. Meeqa? Torbatu hafa. Torba ta'a? Torbatu hafa. Akkamitti torba hafa? Sadi waan keessaa baafneef torbatu hafa. Akkamitti Maal jette? akkamitti hafa? Itti yaadu jirti ayyee. Ishi Qaraa gara Meeqa? hin dafee nama dhowwa. Torbatu hafa. Torba hafa? Torbatu hafa. Torba? Torbatu hafa. እርግጠኛ? Torbatu hafa. Torba? Sure? Torba? አንደኛ ክስተኒ እህላንተው Rahmatii yeroo itti araara muree qabriilee nama qotu dhaqa. Yaa. Nyaadhu. Oh maal. Anaa ishee an hidhiitti firii gareef tana hidhii muruu jifannoo gubate. Jette. Ayyoo wani wani ishee isiin qaqqaci qaci godhu mucuu godhufi. Okay. Daawwattoota keenya akkuma argitan akkuma itti fufeetti jira. So namni hanga ammaa ka mo'ate hin jiru. Kanaaf amma namni itti aanu qaariyaa lammaffaa nyaattee Rahmaan yeroo lama nyaattee amma foosihii biyas mee amma 9 irraa 8 ta'e mee 8 ati 10 irratti dhabdee iyyuu. Hayyee hayyee foos loomii 10 qaba loomii 10 irraa takka yoo ati nyaatte meeqa tafa? Takka yoo nyaadhe sagalitti hafa. Situ nyaate? Ana nyaate. Eejen situ nyaate jennaan. Haadha afaan jedhan. Kuni deebiin ta'u si fooromsiisa si dhabsiisa jechuudha. Natu nyaate. Situ nyaate? Natu nyaate. Situ nyaate? Loomii meeqa qabnaayyuu? 10 qabnaa 10 keessa takka nyaate. Okay, takka nyaatte? An durba sanii jedhee daawwattoota keenya umuruudhaanuma fixaa haala kiyyaanis. Akka duduun beeka. Eega waan inni mara keessan qabu kanuma du'aani rabbi na astu. Namicha qabu dawala. Ay facaari. An takka xiqqoo Sanuma. Wannaa qal'aa nama gubu. Jirtu wallaahi billaahi waan akkasii angaarree takkitti hin dhadhee ban. Fincaanii na qabaree jira. Jaata kaatee. Sanuu bareechitee ee jetti barbareechitee sanuu hin dogongortullee. Arrabni naa tokko narra hatu. Ittaawwa. Laata. Ittaa wallaahi. Nyaadhu. Kaameeraa si argu jira laal. Daawwattoota keenya isin nu himaayyee yoo isin nyaadhu kan gaadhu. Arrabni nama irraa yanaa iyyuu nyaadhu. Loo kun uruu na gubachaa hin jibrii gadi. Afaan addaa gabi. Qajeelu kutaa duuree. Allah mucaa hoosisa. Haadhoo. Mucaan qaariyaa godha. Nyaata. Nyaadhu wanni akkasii hin jiru. Gasiksi takka. Du'a manaa godha akka rabbi na qabbaneessu. Gasiksi yoo gasiksi takka. Godha agarsiisira. Takka dabalii kutaa baay'ee. Fooziyaa wallaahi billahi. Wanni akkasii jiru nyaadhu. Hayyee mi'aanaa yoo ta'e bichisiisa. Nyaadhu qalli hin jiru. Walla maraa nyaadhee jennaan nama maraa dubeen ol ka'ee kabalaa dhoofu. Amma iddoo tokko akka kalbu gaayee godhu. Hin sobdu nyaadhu. Usmeeti. Hin ta'u. Laayikii dibatii boote takka kutaadhu. Laa maal laa maal maal laa. Immoo wayitu jiru nyaadhu. Takka kutaadhu takkitti dibatii. Lama kutattee bara. Yes, yaa ta'u. Eesh, zila kun takka 9 sun deemaa. Mee amma qaaramaa fooziyaa boodallee tana kutattalaa. Rabbi si haa dhiisu. Ee fooziyaa daaktuunillee tana ifruullee tama bira jirtu sana. Rabbi yaa Allah. Eeshi, hayee. Meeshaa illee fixe waan nuti sanii beeka. Hayee daawwattoota keenyaa akkuma argitan amma jarri lameenuu dhabanii hafe Ifra. Ifra yee qophii jirta? Amma nu ee jette qophii jirta garuu hin jammarree program hin jammarree yee hin jammarree. Hayyee yaa. Ifrayyee loomii 10 qaba. Injilii jawaab hayyee. Qoyro Ifrayyee eessin jechisu eegalee jira beek. Eessin jechisisu. Sin jechisisu. Hayyee loomii. Ala ibidda guraana ba'u jee. Mobaayilee jedhaa dhiisa fi. Okay, ready? Ifraa eessin jechisiisu? Eessin jechisiisu? Hayyee Ifraa loomii 10 qabda. Loomii 10 irraa takka yoo ani nyaadhe meeqa? Ani nyaadhe. Amma guddisuma karaa Hojii teenyaa hojii teenyaa hojii teenyaa Akkuma argitan hayya amma Karaan isiiti. Guyyaa kutan. Ikutan ikutan ikutan. Ikutan ikutan. Bakka. Ayya. Hayyee. Ana amma taranyaan ashannafuu qaba. Kanaaf qabdaame. Ayyee firdoo. Gara dhiisee miti kan kee. Haa ta'u 10 irra jabartu yaa suni badee jira. Ayyee loomii 10 qabnaa. Takka yoo keessaa si kenne hagamtu hafa? 10 irra sagaltu. Sagaltu hafa? Sagaltu hafa. Dhugamoo? Sagaltu hafa. Si nyaate? Anan nyaate. Si nyaate? Anatu nyaate. Si nyaate? Anatu nyaate. Sure. Sure. Hai jajjabaa itti tunti dubbiini. Loomii 9 qabnaa. 9 irra takka yoo rahmaa kennu sii kennu simaa kennu hagamtu hafa? Saddeet hafa. Saddeet hafa. Saddeet hafa? Saddeet hafa. Si nyaate? Anan nyaate. Sure. Anan nyaate. Sima Sure. Sure. Si nyaate? Anan nyaate. Si nyaate? Anan nyaate. Anan nyaate. Ayo ani haala kanaan. Ani akka diruutu duuqaata dura beekadhee iyyuuti. Loomii 7. Yoo barbaade isin sadii yaala. Ati illee immoo qora si nyaate jedhii. Ati afuura kennuuf hin jirtaa ba? Si nyaate? Anan nyaate. Maal lolta anan nyaate. Si nyaate? Afuura kennuuf jirta. Anan nyaate. Anan nyaate. Afuura kennuuf jirta. Si nyaate? Anan nyaate. Si nyaate? Anan nyaate. Si nyaate? Anatu nyaate. Shua nyaatte? Nyaadhe. Qaxam qaxam. Qaxam qaxam godhe nyaadhe. Nyaadhe. Hayyee dura itti qabee illee itti kan godhe. Deemi gara. Gaafa 10 10 Ishii loomii 8 hafee miti ree. Saddeet hafe. Loomii 8 qabnaa. Takka yoo keessaa si kenne. Anuma kennite ammas. Ifraa kenna. Hayyee Ifraa kennite torbatu hafe. Ifra nyaate. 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 Shua. Koone bakka dhaabbata jechuudha. Akkuma dhaabbatu miyyee. Koone deemtu taa'ee jedhee. Inni jina. Inni jina amee naqata. Kan kee kun. Ara itti kun hin jabaataa jala. Jirtoon akkasii. Itti fixe iyyuu. Itti fixii. Ummiyyaa akkuma dhaabatu baaba kiyya. Bismillah yaa Rabbi naa qabbaneesse. Argisiis daawwattoota. Nyaadhu jira jedhiini. Kan akkas nyaattee dammoo akkanaan guddaa nyaattee. Yalla. Taa'i so'uun hin jiru asii. Fincaanoo ga'e. Deemaa hin jiru. Fermuzi maal dhuguuf? Wallahi dhibamaan qaraa kun qallaan nama gabu bara. Oh my God. Oh, Raamboo hojjete. Oh my God. Oh. Wallahi diyaala akkam jabaata. Gurra keessan. Waraasa gurra wallahi. Namni bara akka bakka haa heemoo jedhama. Daawwattoota keenya hubanne dhumanne. Akkuma beektan chaalenjii sabicha torban baasee. Anillee baasee Irraa kanneen afaan agarsiisitee dhiiste. Anna beektan tokko fayyuu ee kana osoo wanni feete buuteen dhiisuu isaniin jedhee anumatti duduu amma dur. Garuu ta'a kana immoo koraa gartee akka ashannafuu ishiin duumu koraa. Wayne gudee, wayne gudee. Wayne gudee, wayne gudee. Teessee gisee. Wallah. Qaaraa lallaaftuu nyaattee. Wallah. Ibrahim marayyuu nyaattee bitee muka darbii. Oh my God. Oh my God. Akkam isinitti haasa'aa dadhabee nu gubadhe wallahi. Naa daawwattoota keenyaa akkuma isaan argaa jirtan abbichi qaaraa fidelleen qaaraa kumaatti du'e. Tama Oromoo jettu kana ka fi qola fi du'a jedhan sana fi du'e jedhe. Nulee nyaanne garuu akka malee nama quba qaaraan. Amma dubar dubar daayyoo. Maal dubbadha? Dubar dubar. Wanti isin hin jirtu. Hira buusan. By the way, arraba. Akkuma argitan an dubbadhee jira. Dandeenye. Onnee mara na balbale wallahi, mataa mara na balbale. Hedduu takka mo'attee turte. Haa ta'u, amma immoo An nyaachuun hin malle wallahi. Nyaachuun hin malle. Nuu malee waa ture. Wallahi akka gubataa jiru osoo argitan. Meeqa jala koo? Himmi mamma. Tapha gaafa dhugaadhuu miti. Daawwattoota kiyya, soo gubanni narra hin galle. Innaa amma gaafii biraa gaafadha. Gaafii kana isin sadinuu gaafadha. Sakati moo? Ee, namni dura deebisee shilingii 1000 shillimaata qaba. Okay? So, eegaluuf deema, sirriitti dhageeffadhaa ishee. A fi baan muka koran. Aalleen baalleen bu'an. Maaltu achirratti hafa? Qoy mee, qoy, dura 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 deebi. Lachuu yubuu jere. Haa fi baan A fi baan muka koran. Muka koran. Aalleen baalleen bu'an. Maaltu achirratti hafa? Siin yoom jedhe? A fi baa jedhe malee yoom siin jenne waa'ee siin. Maa irratti nafni? Hin hafa, waan hafutu jira. Mukatu hafe. Laal, gaafi kee caqasaa sirriitti. Wanni kun maastaa waas xiinxalluu jedhama, xiinxalluu. Xiinxallii fedha. Ee, fedhaa. Saniifuu si jennee si qaqasu jirra. Koonoo xiinxalaa malee dhaga'u miti. A fi baan muka gubbaa koran. A baan mukarra bu'an. Maaltu achirratti hafa? Abaan bu'e. Bu'ee bara abaan himaan beekama. Maaltu achirratti Haatu achirratti hafa. Eh? Haa. Eh? Sirreessi beekaa fi kan sirreessi. Aa fi baatu muka Koree koran. miti. Qoya, callisaa, isin akka jammartee naaf itti. Ee, aa fi baatu muka kora. Ee. Baa fi aan qabu bu'anii jettee mi duuba eegasi. Akkas jettee meer deebii dubbisan. Akkas eeree. Akkasii. Haadha feechirratti. Ati callisi, qoyi. Isin akka jammartee naaf ittu. Amma isin jammartee naan hin danda'amu waan akkasii. A fi baan muka koran. A baan yoo bu'an maaltu hafa achaatti? Faatu hafa. Beekaa? Sirreeffadhu xiqqoo. Aa fi baa Ee. muka koran jettee mi? Ee. Aa fi baan muka koran. Baaf aabbu ammoo. Ee. Baay'ee foons daa'ima bira deemte raahii dhiira si deebi'a gaafii. A fi baan qaaran keessaa waan hojjechuu jira ammallee. A fi baan muka koran. A baan mukarra bu'an. Laal, A fi baan muka gubbaa koran. Aalleen baalleen hin bu'an. Maaltu achirratti hafa? Fiitta achirratti hafa. Argattee jirti. Faa jettee garuu fiidha. Yoo faa jedhee deebii guutuu siin kenna. Fiichuu jedhee, fiitii siin jedhee mireeree illee. Faa jette. Duraa faa jedhe malee. Eekkoo, argattee jirta. Argattee jirta. Foozi dhufuun kaane. Gaafii biraa eegaluu deemaree. Malaan baqachuu eddaa wayyaa. Kootu baqatee. Hayyee, isin lamaan haa gaafadhu. Foozaatillee itti hirmaadhu yoo dhageette ishee. Hayyee. Namni tokko jaartii sadii qaba. Jaartii sadii qaba, takka ilkaan takka qabdi. Takka rifeensa takka qabdi. Takka immoo. Luka takka qabdi. Jaartii sadii qaba. Takka rifeensa takka qabdi. Takka rifeensa Takka ilkaan takka qabdi. Takka ilkaan takka qabdi. Takka luka tokko qabdi. Takka luka takka qabdi. Isin sadiinuu manaa hin bayinaa jedhee deeme inni. Jechuun hin bayinaa jedheeni yoo isaan manaa bayan irmijjaa guddatu yookiin maal jedhama isa kana? Waan jechuun badii guddaadha isaaniif na waan badii isaan Seeressee manaa bahe jedhe. Hin qaxxaa inni yoo isaan deeman. Innaa ta ilkaan takka qabdu rigaa ilkaanii fudhatuu deemte. Muratuu deemte. Ta mataa takka qabdu immoo rifeensa galatuu deemte. Ta luka takka qabdu immoo luka takkatti caammaa bitatuu deemte. Gizee inni dhufu sadiinuu mana hin jiran. Kabadii qabu. Rigaa bitatuu deemte. Maaliif? Silaa isiin duraan bahini tunniinis hin baatu gaa. Miti. Jechuun sadaniinuu manaan bahinaa jedhee biraa deemee mire. Kootas kootu foos qabadhu kootu daa'ima. Ta ilkaan qabdu lukan qabdi. Isitu badii qaba. Yaala yaala yaala. Silaa sun bahuu baatte. Silaa isiin bahuu baatte dura sunniin hin bahan ree lamiin. Yaa'u isillee garuu sun mikneesa ta'uu hin danda'u. Dafame. As taa'a. Saandiin kee bicha basin. Dafaan jaartii namicha tokkotti illee jaartii. Gaaffii dhageettanii? Gaaffii dhagahee. Gaaffii egaa dhageette kamtu badii qaba? Isaan sadiin keessa. Kamtu dura? Hayyee. Takka ilkaan tokko qabdi. Takka ilkaan takka qabdi gaaffii irra isinii deebi'a. Takka ilkaan takka qabdi, takka rifeensa takka qabdi, takka luka takka qabdi. Rifeensa takka wayita feetu. Qoy, kazaa dhageeffadha sirriitti. Sirriitti dhageeffadha. Ma jechuun wanna xiinxalluu barbaachisa malee kun gaaffii wanna adiin. Takka ilkaan takka takka rifeensa takka takka miila takka qabdi. Ta miila takka qabdu kophee bitatu deemtee caammaa yookaan kophee. Ta mataa qabdu sun immoo mataa dhaatu deemtee ta ilkaan takka qabdu rigaa ilkaanii fudhatu deemte. Mana hin jiraatu. Yaa'us. So eenyutu itti gaafatama jechuun eenyutu badii guddaa qaba eenyutu qaxxaama gizee ni deebi'e. Tarigaatu dura bahee deemteemi. Gaafiin dura ba'uu fi duuba seenuu yookaan miti. Ta rifeensaatti. Innaa eenyu gaafataree manuma qullatti dhufaree namichoon. Ee mana qullatti dhufa. Innaa. Ta badii qabdu tami. Ta rifeensaa. Ta rifeensaa akkamitti badii qabdi? Akkasiin badii qabdu. Eenyu deebisa gaafii kana? Deebisee abbaan deebisee deebisa ayyee akkasii fakkaatetti hin deebisatillee. Deebisa silachuu tara tara ayyee. Ayyee ana kana fakkaatetti ta rifeensatti badii qaba jedha. Akkamitti? Maaliif jennaan rifeensa shaarbii uffattee hin teettu? Shaarbii uffattee teettu. Deebii miti kun. Ayyee ani mootu rifeensaa san jedhaa maaliif rifeensa takkitti waan ta'eef takkitti garam dhahachuu deemti. Deebisee jirti. Rifeensi takkan dhayama si jemma. Rifeensi takka qabda. Duuba akkamitti takkittiin sun badii ta'uu isii takkittiin balleessaa qabaachuu dandeessi. Okay, kuni rifeensa takka waan. Kunis Qoy kaa. ilkaan takka qabdi moo ilkaan takka qabdi? Ilkaan takka qabdi. Ilkaan itti rigaa bitatu deemte reessuun ilkaan takkitti san rigatti. Hayyee. Ta luka takka qabdu sun immoo luka takkatti kophee bitatu deemti. Ittiin deemti. Ittiin deemti. Ta rifeensa takka qabdu maal gootii deemti akkam dhayetti mataa. Innaa sadaniinuu manaan bahinaa jedheeni biraa deemee. Ta'ee garuu ka biraa la dhaga'i kaa jechuun jarri wanna mikniyaata gahaa qaban mikniyaata gahaa waan qabaniif jarri hin lolaman jechuudha. Isin immoo mikniyaata hin qabdu. Mataa dhaadhuu deemee jettee mataa maal dhaatteedha? Ani አልገባኝም። እንደዛ ነዋ። እንዴት ነው ታውቂያለሽ? Amma malee bakka dhiisa biraarraa lolini. Egaa akkas hiree kun rahmiyee seera taphaati malee waan wannaati. Hin beekaa ግን akkamitti isii bichaachuu danda'e ግን haa ta'u. Akkasi kaa. So amma waa mara fuuta akka deebistee jirta ati akka deebistee jirta isin lachuu shilingii 500 5 shallamamtan jechuudha. Xiqqaan isin irraa jallistan. Takka takka nuun jettee. No, namni deebii lama deebise. Tokko amma si kenna. Namni deebii lama deebisetu Daawwattoota duraatti wanni cuftee eegatiin dhoogachuu. Amma isin nu godhu isin kenna daawwattoota kiyya yoo barbaadan viidiyoo biraa irratti gaafatuu hin dandeettan ishii. Kanaaf ani shilingii 500 isin shallama. Akkasii daawwattoota kiyyaa fi hordoftoota chaanaalii Firdaus Tube waan hanga dhumaatti na hordoftaniif hedduu galatoomaa. Warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaalii Firdaus Tube subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Viidiyoo kiyya yoo isinitti tole like, share godhaa. Hedduu isin jaaladha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nama.